Ayyeen akkam jirtu hordoftoota ifaatuub. Kun ifaatuubidha. Viidiyoowwan adda addaa fi seenaawwan adda addaa isin bukkee kan keenya in yaadatama. Arras viidiyoo ajaa'ibaa, seenaa ajaa'ibaa fi seenaa waan guddaa irraa barachuu dandeenyu tokko qabannee isiniif dhiyaanneerra. Isa dura garuu fuula yuutuubii keenyaaf haaraa yoo taate subscribe gochuun nu cinaa dhaabbadhuun dhaamsa keenya. Akkasumas subscribe yoo goote viidiyoowwan nuyi yeroo yerootti gadhiisnu akkasumas seenaawwan nuyi guyyaa guyyaa gadhiisnu daddafee si bukkee gahaa jechuudha. Maarreen subscribe ammuma godhi. Viidiyoo kanattis hin seenna. Namoonni baay'een waan tokko erga murteessanii booddee murtoo isaanii deebi'anii jijjiiru. Murtoo isaan jalqaba murteessan sirriidha jedhanii amananii gaafa hiriyaan dhufee dogoggora yookaan immoo murtichi akka sirrii hin taane gaafa itti himu battalumatti murtee sana jijjiiru. Namoonni murtee isaanii battalatti geeddaran namoota ofitti namanne, namoota waan badaa yaadan yookaan namoota waan gaarii yaadne, namoota akkasitti jennee murteessuu hin dandeenya. Mee viidiyoo kanaa gadirraa maal hubanna? Viidiyocha oolmaan ilaallu kunooti. Nyacha. Buka. Nyacha. Nyacha. Buka. Viidiyoo kanarraa maal hubanna? Namoonni baay'een murtoo sirrii yookaan immoo waan sirrii dubbatanii booddee dhiibbaan hiriyaa gaafa irra ga'u akka waan isaan jalqaba murteessan sun sirrii hin taanetti yaadu. Kanarraa kan ka'e balaa maadhaaf saaxilamu. Inni jalqabaa nyaacha jedhee murteesse garuu dhuguma nyaachisuu nyaacha ture. Inni lammataa garuu mugade. Inni nyaacha jedhe sun dhiibbaa hiriyaasaatti sana fudhatee akka inni muka ta'e amane. Gaafa dhaqee yaabu garuu dhugaa isaa nyaacha. Ini jalqaba muka jedheetiin gargaaraa ture sun akka nyaachi ta'e bare garuu akka hiriyaa gooteen ta'e jedhe. Sababa isaatiin hiriyaan isaa nyaatamee inni sun garuu sanarraa baratee oole. Murtoon keenya murtoo sirrii inni erga mannee booddee dhiibbaa kamiin jijjiiruu hin qabnu. Murtoon kee murtoo keeti.